gaaffii waltajjii kana madaalu namni qabdan mee. Tole mee ati. Galatoomi. Ati galatoomi. Garuu akka qindeessaa hoogganaa leenjii kanaatti gaaffii bu'uuraa lama qaba. Leenjichi baay'ee bareedaadha. Sirrumatti bareeda. Garuu natti toleeraa naa ta'eeras. Gaafaati jalqaba lafa bunaa kanatti waadaanuu galtu akka hoogganaa tokkotti kan natti himte leenjiin kun durgoo qaba. Akaayii qaba. Bishaan qaba. Bunallee qaba jettee turte. Lama fakkeenyaaf daawween kun as gidduu kan ciisaa dhiifama isa jechuuf koobute. Kan ciisaa jiru kan mukaa'ee jiru sababuma kanaan. Leenjiin akkana fakkaatu kun akkamittiin bunaaf shaayii qaba. Durgoon keenya akkamiin onlaayinitti nu kennu yaadamu akkamiin kaffalamu yaadamee isa jedhudha. Gaafiin inni jalqaba. Gaafiin inni lammataa immoo ani leenjii kanan dhufee Ingiliffaan anitti qophaa'ee dhufe. Leenjii amma ammaatti kennamaa jiru kana ani dhaggeeffanne naan galle amma ammaatti. Ingiliffaan an dhaggeeffachuu dhufe. Ingiliffaan anitti qophaa'e. Leenjistoonni dhufanii biyya hambaatii naan jettee turte nun jettee turte lamaan kenna. Biyya hambaa eessadha? Ani kanan asitti argaa jiru nama biyya hambaa miti. Jira miti ree firumaasiiti. Kanaaf warri biyya hambaa kun yoom dhufu? Kophee biyya hambaatii dhufeen hodhuufan as gidduu taa'ee ture. Maali akkanni? Al tokko. Tole al tokko of hodhita. Deebina of hodhita ayee. Amma kun gaaffiidha. Gaaffiidha miidiyaa madaalaa kun hin madaalu. Egaa isinii galeera natti fakkaata namni gaaffii qabus hin jiru xumurameera isinii galeera waan ta'eef.